Nagaanii fi araarri jaalalli Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Obboloonni waldaa fayyina ayyaana Waaqayyoo jedhu keessatti kan argamtan biyya keessaa biyya alaa kan jiraattan nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qixa isin jirtanitti isiniif haa ta'u. Ana obboleessi keessanii gargaarsaaf jaalala araara isaa keessatti nagaa guutuun qaba. Carraa kana kan nu kenne guyyaa kana kan nu kenne Waaqayyo gooftaan keenya maqaan isaa Waaqaaf lafarratti haa eebbifamu. Egaa faarfannaa 124 sabi suni utuu Waaqayyo gara keenya hin gorree silaa namoonni suni aariin isaanii inni boba'aan sun gaafatti ka'u inni miidhu nu balleessu ture. Inni gara keenya godhe garuu Waaqayyodhaa jedhanii nuunis inni gara keenya godhe Waaqayyodhaa gara keenya godhe carraa jireenyaa kan nu kenne maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos kophaa isaa bara baraan gooftaadha. Egaa jaalala Waaqayyoo ta'e guyyaa kana dubbii sagalee Waaqayyoo akka wajjiniin qoodannuu fi Waaqayyo carraa nuu kenneera. Inni carraa nuu kenne ulfina guddaa haa fudhatu. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Mee dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa mootota isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 isa jiru wajjiniin dubbii sagalee Waaqayyoo dhageenya. Yesuus jiraataadha. Mootota isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kaaseetan dubbisa. Gaaf tokko dubartoonni ejjitoonni lama gara Solomoon mootichaa dhufanii fuula isaa dura hin dhaabbatan. Isaan lamaan keessaa isheen tokko mootichaan, yaa gooftaa koo, anii fi dubartiin kun mana tokko keessa jiraanna. Otuma walii wajjiniin jirruu ani mucaa dhiiraa nan da'e. Mucaan koo dhalatee gaafa guyyaa 3ffaa dubartiin kunis immoo hin deesse. Manicha keessa nuyi lamaan malee namni biraa hin jiru ture. Dubartittiin kun hirriba keessa mucaa ishee irra waan ciifteef mucichi ishee duraa hin du'e. Lakkoofsa 19 dubartiin kun hirriba keessa mucaa ishee irra waan ciifteef mucichi ishee duraa hin du'e. Ani garbittiin kee hirriba keessa utuu hin jiru dubartiin kun halkan walakkaa kaatee mucaa koo ana bukkeetii fudhattee iddoo ishee ciibsite. Mucaa ishee isa du'e immoo fiddee garaa koo jala keesse. Ganama dammaqee mucaa koo harma hoosisuudhaaf yommuun jedhu mucichi du'aa ta'uu isaa nan arge. Erga ifees hubadhee ilaaleen akka inni mucaa koo hin ta'in bare jette. Dubartiin isheen kaan immoo deebiftee lakkii mucaan inni fayyaan kan kootii inni du'aan immoo kan keeti jette. Dubartiin isheen jalqaba waa'ee mucichaa dubbatte immoo cimsitee lakki mucaan inni du'aan kan keetii inni fayyaan immoo kan kooti jette. Akkasitti dubartoonni kun fuula mootichaa duratti walitti hin falman. Kanarratti Solomoon mootichi isheen kun mucaan koo isa fayyaadha, kan kee immoo isa du'aadha jetti. Isheen sunis mucaan koo isa fayyaadha, kan kee immoo isa du'aadha jetti waan ta'eef egaa billaa fidaa jedhe. Achumaanis billaa fidan. Mootichi itti fufee mucaa isa fayyaa iddoo lamatti gargar baqaqsaatii walakkaa gar tokko ishee kanaaf walakkaa gar tokko immoo ishee kanaaf kennaa jedhee hin abboome. Yommus dubartittiin isheen mucaan ishee fayyaa jiru sun naatee marrummaan ishee waan raafame mootichaan, yaa gooftaa koo, mucicha isa fayyaa kana isheedhaaf kenni malee hadaraa hin ajjeesin jette. Isheen kaan garuu mucichi anaafis siifis akka hin taanetti iddoo lamatti gargar haa baqaqfamu jette. Mootichi immoo deebisee dubartiin isheen jalqaba waa'ee mucichaa dubbatte dhuguma haadha isaa waan taateefi mucicha isa fayyaa kana isheedhaaf kennaa malee hin ajjeesinaa jedhe. Guutummaan saba Israa'el firdii Solomoon mootichi farade yommuu dhaga'e akka inni firdii qajeelaa faraduudhaaf Waaqayyo biraa ogummaa argate baree baay'ee ulfina kenneefii jedha. Waaqayyo sagalee kanaa akka nu barsiisuu fi
daqiiqa lama waaqayyoon kadhanna. Jiraataadha Yesuus. Haleluuyaa. Waaqayyo hafuuraa warri isaaf sagadanis dhugaaf hafuuraan isaaf sagaduun hin ta'aa jedha sagalee Waaqayyo. Barsiisaan dubbii Waaqayyoo hafuura Waaqayyooti. Eenyullee muuxannoodhaan, umuriidhaan, qabeenyaan, beekumsaan iddoo jiruun gajjallaas gararraasaa jiraatu. Qixa kamuu yoo jiraate ogummaaf beekumsaan dubbii Waaqayyoo dhaga'uu hin danda'u. Dubbii Waaqayyoo kan namaa ibsu hafuura isaatiidha. Haleluuyaa. Waaqayyo dubbii kan akkanoo ibsuuf Waaqayyoon kadhanna. Hafuura 45 macaafa yaa hubataniif jedhe Luqaas. Sammuu isaanii ibseefidha. Macaafa haa hubataniif. Bara baay'ee bartoonni Yesuus Kiristoosiin duukaa jiraatan garuu waa'een ilma isaa Yesuus isaaniif hin ifne. Ergamni Yesuus isaaniif hin ifne. Waaqummaaf maalummaan Yesuus isaaniif hin ifne. Macaafa yaa hubataniif garuu sammuu isaanii ibseef jedha. Haleluuyaa. Gooftaan dubbii kana akka nu ibsuuf kadhanna. Barri kee lakkoofsa hin qabu. Bara bittee jiraatta. Hamma kee namni hin beeku. Gaarummaa kee isa baay'ee sanarraa nama jaalatteef waa'ee gaarummaa kee ibsita. Guddummaa kee isa guddaa safaraa ol ta'e sanarraa wallaalaa jaalatte, dadhabaa jaalatte wayitiif guddummaa keerraa yaada kee isa guddaa namaa ibsita. Ati Waaqayyoodha. Ati amanamaadha. Ati jiraataadha. Ati qajeelaadha. Ati beekaadha. Ati Elshadaayidha. Ati gooftaa gooftotaa, mootii moototaati. Waaqayyo keenya furee keenya ijaa tolaaf, ijaa gaarummaa, ijaa araara kee hundumaa galanni siif haa ta'u. Waaqeffannaa ganamaa kaasee amma ammaatti tureef ulfinni isaa si Waaqayyo isa ulfinni maluuf haa ta'u. Bara baraan irra waaqaaf lafaatti maqaan kee haa eebbifamu. Nuyi warri sagalee kee dhaga'uuf fuula kee dhiyaanne jaalalli kee nuu ta'ee du'a baay'eerraa, caba baay'eerraa, gadda baay'eerraa, kisaaraaf dhukkuba baay'eerraa hafnee fuula kee ulfinaan dhufne si safeeffachaa, si qoomaa. Ati abbaa kooti, ati gooftaa kooti, ati furee kooti, ati fayyisaa kooti, ati hirkoo kooti jennee si eebbisaa fuula kee dhufneerraa galanni siif haa ta'u. Carraa kanaaf guyyaa kana waan nuu kenniteef maqaan kee haa eebbifamu. Obboleessa wallaalaa kana kan gargaarte, obboleettii dadhabduu kana kan gargaarte, biyya keenya xinnaa guddaa beekaaf wallaalaa kan gargaarte, ati Waaqayyo isa guddaadha. Ati Waaqayyo isa amanamaadha. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Ijaa obboloota kanaa maqaan kee haa eebbifamu. Ijaa biyya kanaa maqaan kee haa eebbifamu. Ijaa xinnaaf guddaa maqaan kee haa eebbifamu. Waaqaaf lafarratti ulfinni hin dabarre siif haa ta'u. Waaqaaf lafarratti kabaji hin dabarre siif haa ta'u. Eebbifame ulfaadhu ulfinaan jajjabe. Bara keenya karaa keenya guyyoota keenya hundumaa harka keessa gaarii kee ati eegde carraa kana waan nuu kenniteef ulfaadhu. Egaa ammas an dadhabaa mucaa kee obboloota koo gidduutti sagalee kee dubbachuuf dhiyaadhe. Dhalooti kun illee sagalee kee isa jiraata. Isa ofii isaarraa guddummaa isaarraa of namaa ibsu dhaga'uu fuula kee kan dhiyaatan qixa sagalee kana dhaga'anitti sagaleen kun jireenya isaanii keessatti hojii haa hojjetu. Sagaleen kun dhimma isaanii haa hojjetu. Sagaleen kun ajandaa isaanii kama hojjetu. Karaa sagalee kanaa hidhaayiki. Karaa sagalee kanaa dadhabaa barsiiftu qabaadha. Wallaalaa barsiiftu qabaadha. Cubbamaa qulleessitu barbaadha. Qabaadha. Karaa sagalee kanaa namni lafaa kawwaa jiraatu. Karaa sagalee kanaa balballi moo'ichaa banamu. Karaa sagalee kanaa finyoof xaxaan biyya lafaa inni dhalootaan ture dhalootarraa haa hurraa'u. Sammuurraa marrummaan irraa haa hurraa'u. Dhiiga Yesuusiin haa hurraa'u. Haa hurraa'u biyyesuusi. Laashelaavaat. Haayijee kaabraa diinaanus. Livee kaamos saapraa jaajaaniyaas. Humnaa du'aa ka'uu Yesuusiin haa hurraa'u. Haa hurraa'u. Haa hurraa'u. Utuu sagaleen kun dubbatamu akka nama uffata baafatutti humna dhukkubaa abaarsa cubbuu qabaa biyya lafaa ofirraa dhaban ofirraa abaasan humni dukkanaa tarsa'u qalbiin dhalootaa afayyu dhugaa sagalee kee nu barsiisi. Humni gaaraaf galaanarra taa'ee lola bari sagalee kee nama jala kan dabarsu afurri of tuulummaa aariin sassanni lafa jiru kan hidhame haa ta'u weennoo hamaan maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u sagalee kee nutti dubbadhu. Qilleensa biti lafa biti laphee keenya biti maqaa Yesuusii jedhe. Ameen. Saatii qofa fayyadamee dubbii sagalee Waaqayyoo kutaan ammas inni dubbise mootota isa duraa boqonnaa 3
lakkoofsa 16 irraa kaa'ee isa jiru isin wajjin ilaalla. Mata duree dammaqaa ta'ii jedhu wajjin ilaalla. Dammaqaa ta'i. Mata duree dammaqaa ta'i. Mee harka laphee irra kaawwadhaa lafa jirtani. Dammaqaa ta'i jedhaa ofirra dubbadhaa. Haleluuyaa. Irra deebi'adhaa harka laphee irra godhadhaa. Dammaqaa ta'ii jedhaa. Jiraataadha Yesuus. Maqaa Waaqayyoo isa waaqaaf lafa uumeen guyyaa kanaa kaase, yeroo kanaa kaase, saatii kanaa kaase qabeenyi nama dammaqsu miti, beekumsi nama dammaqsu miti, humni nama dammaqsu miti. Hafuurri nama dammaqsu si argatu. Sagaleen nama dammaqsu si argatu dhiiga hoolichaati. Eeyyee wanti nama dammaqsu toora hafuuraatti hafuura Waaqayyoo bichaadha. Dhimma hafuuraa kan nama dammaqsu hafuura Waaqayyoo bichaadha. Si haa dammaqsu hafuuricha irraa kaase dammaqaa ta'i. Egaa seenaan mootota isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kaasee jiru bara Solomoon mootichi reefuu gara hojiitti dhufu, bara Solomoon mootichi Waaqayyoon biraa waamicha argatee gara hojiitti dhufe. Reefuudha gaafa isiniin jedhu Solomoonii waamicha argatee bara mootummaa isaatti dhufee jalqabaaf hojiif waan isa mudate. Egaa geggeessummaan waa'ee Waaqayyoo gooftaa biraa akka ta'e kutaa kanarraa barumsa bareedaa baranna. Solomoonii muuxannoo waraanaan qabu, muuxannoo bulchiinsaan qabu. Garuu Waaqayyoo biraa ogummaa bulchiinsaa, muuxannoo bulchiinsaa Waaqayyoon biraa argate. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaa. Kanaaf jalqabumarra gaafa dhufu mudannoon kun isa mudate. Garuu Solomoon nama humna isaatti amanee dhufe miti. Nama jabina isaatti amanee dhufe miti. Nama dandeettii isaatti amanee dhufe miti. Nama Waaqayyo biraa ogummaa fudhatee dhufe waan ta'eef waan kana nama fuuldurattis Waaqa fuuldurattis akka raajeffannootti hojjetee kan inni darbe. Haa ta'u iyyuu malee bara mootummaa isaa keessa mana tokko keessa dubartooti ejjitoonni lamanii jiraatu jedha. Isheen tokko deessee gaafa guyyaa sadaffaas isheen tokko dabaltee hin deessee dhaqanii fuula Solomoonitti gaafa wal himatan agarra. Egaa kutaa keenyaan cabsinee itti dhufna. Dammaqaa ta'i mata duree jedhu wajjin ilaalla. Isaayaas boqonnaa 52 lakkoofsa 1 irra gaafa dhattani dammaqaa ta'i yaa Xiyoonii humna godhadhuutii ka'ii jedhe. Qoontosa duraa 1534 gaafa dhattani immoo yaada keessan qajeelfadhaa cubbuutti qabamtanii hin jiraatinaa jedhe. Sun dammaquu agarsiisaa jechuudha. Isaayaas immoo dammaqaa ta'i yaa Xiyoonii humna godhadhuutii ka'ii jedhe. Namni dammaqaan ta'uufi tokko nama kennaan itti kennamee abbaa kennaatiif kennaa geessu yookaan abbaa kennaatiif ergaa geessutti fakkeeffama. Dammaqaa ta'uun nama gatiin harka jiru, nama ba'aa baatee jiru, nama wanjoon harka jiruu fi dammaqaa ta'uun barbaachisu. Ergama kan hin qabne dammaqaa ta'uun isan barbaachisu waan ta'eef. Inni biraan nama amalli giddu galeessummaasaa jalqaba isaatiin faallaa ta'etu dammaqaa ta'uun isa barbaachisa. Amalli giddu galeessummaasaa amala jalqaba isaatiin faallaa kan ta'e dammaqaa ta'uu isa barbaachisa. Akkas jechuun namoonni tokko tokko ankaleessa baay'een kadhadhaa jedhu. Amalli giddu galeessummaa isaanii har'i isaanii garuu kadhannaa kaleessaa dubbatu, soomaaf sagada kaleessaa dubbatu, faarfannaa dinqii kaleessaa faarfatan dubbatu, lallaba dinqii kaleessaa dubbatu. Kanaaf dammaqaa ta'uun warra akkasitti barbaachisa. Amalli giddu galeessummaa isaanii amala jalqaba isaaniitiin faallaa kan ta'e namoota akkasiitiif dammaquun hin barbaachisa jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaan. Yoo dammaqaa ta'uu baanne maaltu nurratti ta'a? Mee gara kutaa keenyaa kanaatti seenu. Yoo dammaqaa ta'uudhaa baanne maaltu nurratti ta'a? Yoo dammaqaa ta'uudhaa baanne namni kam dammaqaa ta'uun dirqama isaati. Kiristaanni Kiristoos Yesuusin fayyisaa lubbuu isaa godhee fudhate dammaqaa ta'uun dirqama isaati. Dirqama isaati. Kanaaf yoo dammaqaa ta'uu baanne maaltu ta'a? Tokko jettanii inni hamaan dhufeetu boruu keenya nu jalaa fudhata. Mootota isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 20. Lakkoofsi 20 maal jedha? Mootota inni duraa boqonnaa 3 lakkoofsi 20
akkama dhabeettu boqonnaa 3 lakkoofsa 20 irra gaafa dhaxxanii ani garbittiin kee irriba keessa utuun jiru dubartiin kun halkan walakkaa kaate mucaa koo ana bukkeetii fudhatteetti. Dubartittiin haati mucaa kuni ishee mucaan ishee jiraatti jiru kan mucaan ishee duune suni mooticha fuuldura dhaxxee ilaa dubartiin kunii jetteen hidhatte utuun ani hirriba keessa jiru halkan walakkaa dhufte mucaa koo na jalaa fudhatteetti. Argitanii otoo maal kee jiru utuun ani hirriba keessa jiru dubartiin kun dhuftee halkan walakkaa mucaa koo na jalaa fudhattee jette. Yoo dammaqaa ta'uudhaa baanne maal taanaa isa jedhuufi inni hamaan dhufee boruu keenya nu jalaa fudhata. Boruun dubartii kanaa dhala ishiiti. Dhalli dubartii kanaa boruu dubartii kanaa. Gaafa dammaqaan taane garuu akka dubartii kanaa garuu inni hamaan dhufeetu boruu keenya maal godhaa nu jalaa fudhata. Namni baay'een boruunsaa har'a jalaa fudhatama. Boruun namaa immoo har'a jalaa fudhatama. Amma namoota baay'ee boruun isaanii jalaa fudhatameera. Yoo har'a maaliif jennaan namni boruun isaa, boruun mul'ata isaatii, boruun kakuu isaa, boruun jireenya isaatii har'a kan inni jalaa fudhatamu. Yoo har'a boruun namaa har'a du'a obbolo tokko. Boruun abbaa qabeenyaa ta'uu, boruun haadha qabeenyaa ta'uu, boruun ilma biyyaaf dhimma baasu ta'uu, boruun dhaloota biyyuma lafaa kana irratti waldaa kiristaanaaf dhimma baasan ta'uu har'a du'a. Har'a du'a. Har'a kan jiru nuti isa kaleessa jiraanne har'a keessa jiraachaa jira. Isa kaleessaa har'a keessa jiraachaa jira. Na hubadhaa. Boruun namaa har'a du'a. Boruun namaa yoom du'a? Har'a du'a. Dubartiin kun dhalli boru qomoo baay'een irraa dhalatu. Dhalli boru qomoo hortee baay'ee fidu utuu ishiin raftu dammaqaa waan isheen ta'uu dhiifteef isheen sun dhaqxee jalaa fudhata. Boruu ishii jalaa fudhata. Namoonni baay'een kaleessa isaaniitti hin gaabbu har'a. Namoonni baay'een bara kaleessa dabarsanitti hin gaabbu. Dhugumayyuu immoo gaabbamuudhaa qaba. Utuun kaleessa bayeessa godhee qo'adhee jiraadhe. Utuun kaleessa bayeessa godhee dubbisee jiraadhe. Utuun kaleessa bayeessa godhee kadhadhee jiraadhe. Utuun kaleessa maatii koo dhagee jiraadhe. Hangafa koo dhagee jiraadhe. Maaliif beektaa? Har'aan namaa kaleessa du'e kan nama baay'ee. Har'aan namaa bara ol dargaggummaa namaatti du'e. Bara mucummaa keenyaatti du'e baay'een keenya. Yesuus gooftaadha. Maal haa taanu ree? Har'a dammaqaa taanu. Egaa yeroon hin dhumne, barri hin dhumne. Barri gooftaa wajjin jiraachuu hin dhumne barri. Ammayyuu ganaan. Maal haa taanu ree? Har'a dammaqaa taanu. Inni hamaan boruu keenya akka hin fudhanneef. Boruu faarfannaa keenya akka hin fudhanneef. Boruu Waaqayyoon sodaachuu keenya har'a akka hin fudhanneef. Nama har'a jireenya arrabsoo leenjii boruu hin fayyaaf irraan eegin. Boruunsaa har'a du'aa jira. Namarra hojii jibbee taa'u boruu hin sooromaadhaaf hin eegin. Maaliif boruunsaa har'a du'aa jira. Namni baay'een irra yoo rafu har'aasaa irra rafe utuu hin taane boruusaa irra rafe. Garuu har'a rafe bor rafe utuu hin taane har'a rafe. Kan irra rafame immoo boruusaati. Yesuus jiraataan sagalee Waaqayyoon namni waanuma facaase galfata waan jedhuuf Galaatiyaa 6:7 namni waan facaase galfata hin gowwoominaa Yesuus Kiristoos jiraataan. Wanti har'a biqilee wanti amma ka'ee amma ta'u du'a bichaadha. Amma ka'ee wanti amma ta'u du'a bichaadha. Wanti har'a gaddaabatu adeemsaan boru ija godhata. Kanaaf dammaqaa yoo ta'uu baanne akka dubartii kanaa inni hamaan dhufeetu boruu keenya nu jalaa fudhata. Boruu mul'ata keenya nu jalaa fudhata. Boleessa koo obboleetti ko hangafooti ko warra amma jirtan tarii sagalee kana hanga dhumaa kan dhaggeeffattan dhuguman sitti maal Waaqayyo har'aa kaasee hafuura si dammaqsu si haa kennu. Hafuura boruu kee irratti si dammaqsu. Hafuura guyyoota kee hafe irratti si dammaqsu. Haalelooyaa. Bara kee irratti hojjettee akka ati dabartu. Guyyoota kee irratti hojjettee akka ati dabartuuf akka ulfina Waaqayyoof ta'utti akka sodaa Waaqayyoof ta'utti. Dhuguman sitti maal akka ati bara kee irratti hojjettu sagalee kana duukaa nana manaan humna maqaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo hafuura si dammaqsu siif haa kennu.
humna si dammaqsu gara keettaayi. Haalleluuyaa. Teessee kan gadditu, teessee cufaa kan laalu, teessee jireenyi si jalaa kan badu, har'aa kaase boruu kee harka keetti akka ati deeffattu Waaqayyo hafuura si dammaqsu siif haa kennu. Boruu namaarra du'a. Obboloota koo boruun keenya dugda har'aa keenyarra dhaabatee jira. Dugda har'aa keenyarra dhaabatee jira. Waan har'a gochaa jirru boru nyaanna. Har'a ciccitee biyya lafaarraa, seexanarraa, of tuulummaarraa, yeroo qisaasessurraa of qabdee kan teessoo jiraatte eebba sitti deema siin, ulfina sitti deema siin, moo'ichatu sitti deema siin. Haalleluuyaa. Yesuus jiraata. Boruun kee ifaadhaati. Humtuu siin deemne garuu Waaqayyoon sodaachaa jirta. Ottuma sitti cufamee jiru fuula Waaqayyoo daaddisaa jirta. Hin kakatame malee siin taane dhuguman sitti maara abdiin kutinati. Boruun kee guddaadha. Haalleluuyaa. Boruun kee guddaadha siin jechaan jira. Maajaa kaabra haadiyaas. Utuu Waaqayyoon sodaattu hiriira namaa keessa teellaa kan jiru. Utuu Waaqayyoof qoommaatu, utuu Waaqayyoof bultu, utuu Waaqayyoon kabajju garuu humtuu sii ta'an jiru. Jireenyaaf aarsaa kan falaa jirta. Ati boruu keetiif waan gaarii ol kaawwatteef. Yesuus gooftaadha. Silayyuu har'a rakkattaa boru qannoon dhufa. Maaliif jennaani wanti har'a hojjetamu boruuf ta'a waan ta'eef. Namoonni baay'een har'a gaafa gammadan, har'a gaafa qayyeessan, har'a gaafa jireenya Waaqayyoon beekne jiraatan boruu isaanii ajjeesaa akka jiran hin beekan. Ijoollee boruun keenya dugda keenya har'aarra jira. Har'aa keenyaarra dhaabata boru. Oromoon gaafa mammaakuu Orma ba'u goorantootti beekuudha. Yesuus Kiristoos jiraataadha. Kanaaf dammaqaa ta'uu gaafa dhiifnu inni hamaan dhufee boruu keenya nu jalaa fudhata. Okay. Macaafa keenya 20:13 godhattani akka hin hiyyoomnetti hirriban jaalatin. Akka midhaan quuftutti dammaqii hojjedhu. Maal ta'i? Dammaqii. Jiraataadha Yesuus. Akka hin hiyyoomnetti maal hin ta'in hirriban jaalatin jedhe. Akka midhaan quuftee nyaatutti immoo maal ta'i? Dammaqii hojjedhu. Haalleluuyaa. Dureen keenya kanaaf dammaqaa ta'e. Dammaqii hojjedhu. Luqaas 21:36. Yeroo hundumaa waan ta'uuf jedhu kana hundumaa jalaa ba'uudhaaf ilma namaa duras dhaabbachuudhaaf humna akka argataniif kadhadhaa. Qorontos isa duraa 16:13 dammaqaa amantiitti cimaa dhaabadhaa. Haleluuyaa. Qorontos isa duraa 16:58 immoo jaallatamoo obboloota koo egaa utuun socho'in jabaadhaa dhaabadhaa. Itti dadhabuun keessan gooftaa biratti akkasumaan akka hin ta'in beektanii yeroo hundumaa hojii gooftaa caalchisaa hojjedhaa. Kun dammaquu nama hubachiisa. Kanaaf yoo dammaqaa ta'uu baanne inni hamaan dhufee boruu keenya jalaa fudhataa jira. Yoo dammaqaa ta'uu baanne qabxii lammaffaa jireenya du'een jiraachisuuf yaala. Yoo maal ta'uu baanne yoo dammaqaa ta'uu baanne 3:22 mootatu machaadha. Jireenya dubartoota kana lamaan irraa baranna. 3:22 mootota isa duraa 3:22 ayda dubartiin isheen kaan immoo deebiftee lakki mucaan inni fayyaan kan kooti inni du'aan immoo kan keeti jette. Dubartiin ishee kamtu dhabeettu ishee kan ishee irra raftee ajjeeftetu kan ishee jiraa sanaan lakki ankoo mucaanii isa du'aa miti isa jiraadhaa jette. Argitanii dammaqaa ta'uudha yoo baanne maaltu ta'a beektuu qabxii lammaffaa jireenya du'een jiraa ajjeesuudhaaf yaala. Bara kana yoo ilaaltan namoonni baay'een misooma isaa ofiisaa ajjeesee misooma namaa immoo ajjeesuuf kaata. Namni baay'een namni kadhannaa isaa du'e kadhannaa namaa immoo ajjeesuuf kaata. Dubartiin kun kan ishee ajjeefte kan ishee jiraa immoo ajjeesuudhaaf balleessuudhaaf yaala. Bara dammaqaan taane dhuguma isinitti maal abjuu jiraa jiru irratti dubbanna.
mul'ata jiraa jiru irratti dubbanna. Misooma karaa bu'e irratti dubbanna. Kan namaa irratti dubbanna. Keenya waan du'eef. Namni abjuu isaa harkaa du'e abjuu namaarraa haasaa oolu. Waa'ee namaarraa dubbachaa oolu. Waa'ee qabeenya namaarraa dubbachaa oolu. Waa'ee tajaajila namaarraa dubbachaa oolu. Sirayyuu hojii qabu waan ta'eef. Dhuguma immoo ofiisaa abjuu jiraa jiru qaba taanaan kan isaa hojjeta yerootti kan namaa haasa'u iyyuu hin qabu. Namni hojiitti jiru waa'ee namaa haasa'u. Namni deemsatti jiru waa'ee namaa haasa'u. Haaleluyyaa. Iyesuus Kiristoos gooftaan. Bara dammaqaan taane yookaan dammaqaa gaafa ta'uu dhiifnu jireenya du'een jiraamuu ajjeesuuf yaalla. Dubartiin kun kan ishii ajjeefte kan namaa immoo ajjeesuudhaaf yaaltu. Har'ayyuu jireenyi warra akkasii guute. Yesuus gooftaan. Harka mirga keessa nu fadhaa gara Waaqayyootti. Kan isaa ajjeese kan keef kan afaan banu. Kan keef billaa ol ka'e. Kan isaa ajjeese kan keef harka ol ka'e. Dhiiga oolichaan tellaatti sirraa dhiigeera irraa kaase. Bitatti mirgatti sirraa dhiigeera. Kan isaa ajjeese harraba sirraa dubbatu. Kan isaa ajjeese isa qabeenya kee irraa dubbatu. Isa mul'ata kee irraa dubbatu. Sirraa dhiigeera yoo amante humna maqaa Yesuus Kiristoos. Sadaffaa. Yoo dammaqaa ta'uu baanne maal ta'a? Sadaffaa ofitti gaabbina. Maal taanaa? Ofitti gaabbina. Dubartiin isheen mucaa ishee ajjeeftee ofitti gaabbitee dhaqxee jiraa namaa fudhatte. Jireenya gaabbii jiraanna. Sinii kaasee dura amma namoonni baay'een mucummaa keenyatti namni gaabbu nama baay'ee. Kaleessa isaatti namni gaabbu nama baay'ee. Borummoo har'aa keenyatti akka hin gaabbineef waggaadhuma immoo har'aa keenyatti akka hin gaabbineef har'a dammaqaa ta'a. Utuun bara akkasii akkas godhee jiraadde, utuun bara akkasii akkas godhee jiraadde, utuun bara akkasii qabeenya kootti fayyadamee jiraadde, utuun bara akkasii mul'ata kootti fayyadamee jiraadde, utuun bara akkasii yeroo kootti fayyadamee jiraadde akka borummoo hin jenneef har'a keetti fayyadame. Kaleessarraa baradhu. Barootaaf guyyoota dabarsiterraa baradhu. Haaleluyyaa. Jireenya gaabbiin guute boru akka hin jiraanneef. Waggaadhumu jireenya gaabbiin guute akka hin jiraanneef har'a dammaqaa ta'e. Haaleluyyaa. Dammaqaa ta'e. Qabxee arfaffaa. Gaafa dammaqaa ta'uudhaa dhiifnu maatu nurratti taasisuuf jiraa dhabne du'aa qabna. Jiraa dhabne du'aa qabna. 3:21 akkasidha. Mootota masa duraa 3:21 ganama ka'eeni mucaa harma hoosisuuf yemmuu jedhu mucichi immoo kan koo akka hin ta'in bareeda. Yoom ka'een ganama ka'een. Otuu dammaqxee jiraattee jiraan ishee jalaan fudhatamu. Kanaaf gaafa dammaqaa ta'uu dhiifnu jiraa dhabneetu maal qabna? Du'aa immoo qabna. Mee ishee kana lafa jirtan sagalee dubbadhaa. Jiraa dhabnee du'aa qabna jedha. Istimee namni nuti afurri waaqa isin qajiru jaalalaan jechaadha. Bara dammaqaan taane jedha. Jiraa dhabnee du'aa qabna jedha. Bara dammaqaan taane jiraa dhabneetu du'aa qabna. Yesuus Kiristoos nu awwashu. Haaleluyyaa. Akka ta'e dubartiin kun ani beekte sayyuu mooticha ganamaan naan hirribaa ka'u. Mucicha ilaale harma hoosisuuf gaafan jedhu nan ilaale inni immoo kan koo akka hin ta'in bareeda. Galgala jiraadhaa ganama immoo du'aa simata. Maaliif dammaqaa ta'uu dhiiftu? Osoo dammaqaa taate inni hamaan kun dhufe jalaan butu. Galgala jiraa keessee ganama immoo kaatee du'aan qabdu ture. Maal ta'uu waan dhiifteef? Dammaqaa ta'uu waan dhiifteef. Barri kun bara ulfaata. Guyyoonni kee jirru yaa namaa guyyoota ulfaata. Hin beekamu. Hin mul'atu malee. Baratti abjuun namaa du'e. Baratti misoomi namaa du'e. Baratti mul'anni namaa du'e. Haaleluyyaa. Baratti seetanni ajandaa marii namaa diriirsee namni baay'een miidiyaa kanarraa haasa'u. Baratti namoota baay'ee seetanni ajandaa diriirsee lafarraas namni baay'een yeroo haasaan, yeroo qoosaan, yeroo kolfaan, yeroo isaa dabarsedha. Baratti namni fuula Waaqayyootti dhuunfaan deebi'ee Yesuus jedhee baratti namni maqaa isaa waama. Baratti seetanni dirree ofiifiitti nama bobbaaftee kee jira. Namni baay'een jiraa mul'ataa gateef, jiraa beekumsaa gateef, jiraa ayyaanaa gateera. Isa kaleessaan fokkoraa namoonni baay'een. Amma yoo qilleensaan haroo laaltanii ani gaafa biyya jiru akkatti faarfadhu abiddan buusaa har'aa'u
Akkatamii shigee akkata gara dhamammaa nannaan nu jennee yeroo odeessuu qabaa yeroo bobeessanii kadhachuu garuu hin qabu. Yeroo haasaa qabu yeroo nama wajjin dubbachuu qabu. Oo biyya keessa ilaaltan immoo dur nuni geggeessaa waldaan ture bara akkasii raajiin ture nuun jedhu ammoo warri biyya keenya keessa immoo bara akkasii faarfataa cimaan ture du'eera namni baay'een jiraa mul'ataa gadeera jiraa kadhannaa gadeera jiraa sodaa waaqayyoo gadeera waaqayyoon uumamu waaqayyoon dhaga'u garaa jaalala gadoof deebisu amanamummaa jaalala gateera du'aa baatee deema namni baay'ee maakaa biraahaadiyaa gootu tariifiin amantii sagalee kana kan dhageessan sana waame ilmasaa Yesuus Kiristoos jedhan jedhaan har'aa kaasee hafuurri si dammaqsu si argatu hafuurri si dammaqsu si argatu boleessa qobboleetti maqaa Yesuus Kiristoos qixa jirtu hafuurri si dammaqsu si argatu siin jedhe jiraataa dhiisu jiraa dhabne du'aa qabna gaafa dammaqaan taane galgala jiraan kaawwadheetti akka nama jagnaatti dubbattiin isa fudhattee gartanii hanga nama ka'ee gaafa ilaalutti otuu raftuu dhuftee isheen kan ishee ajjeefte jiraa ishee jalaa fudhattee du'aa jala keessee deemte otoo isheen maal taatu otoo raftu hello otuu maal taatu otuu raftu dammaqaa ta'e haaleluu hello dammaqaa ta'e ogummaa isatti maal gaafa dammaqaa ta'an hoomaatu nu ta'a qabxii afuran sanyii kenne yoo dammaqaa ta'uu baanne tokko inni hamaan dhufee boruu keenya nu jalaa fudhataan jedhe lama jireenya du'een jiraa ajjeesuuf yaallan sinin jedhe sadi ofitti gaabbinan jedhe afur jiraa dhabne du'aa qabnaa sinin jedhe yoo maal ta'e yoo dammaqaa ta'uu baanne qabxii kan arfan kan ammoo jireenya dubartoota kana lamaanirraa baranne mootota isa duraa boqonnaa sadii lakkoofsa 16 irra jira ammoo gaafa dammaqaa taanu maaltu nu ta'a qabxii lama qofa sanii kenneen dhaaban gaafa dammaqaa taanu maaltu nu ta'a tokkoffaa jabummaadhaan dhugaa jiru waa'ee Yesuus waa'ee mootummaa isaa dubbanne gaafa dammaqaa taanu qoltoota duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 13 ija jabeeyyii fi jajjabootaa jedhu gaafa dammaqaa taanu ija jabummaadhaan dhugaa jiru waa'ee Yesuus waa'ee mootummaa isaa dubbanne dubartittiin edda dammaqxe ilaa edda dammaqxe amma immoo haati mucaa edda dammaqxee kaate dhugaa ishee falmachuutti kaate dhugaa jiru dubbachuutti kaate himbi an du'aan simadhu himbi du'aan kan koo miti kan koo beekaan inni kan koo mallattoo qaba dhalli koo mallattoo qaba mucaan koo mallattoo qaba hin barbaadu du'aa hin shimadhu du'aa hin fudhadhu jettee falmachuutti kaate namni dammaqaa ta'ee jiru dhaloota dammaqaa ta'ee jiru maaliin beektusi yeroo hundumaa dhugaa isaa falmata dhugaa Kiristoosiin dubbata dhugaa mootummaa waaqayyoo dubbata biyya dammaqee jiru waldaa dammaqee jiru tajaajila dammaqee jiru maaliin beektu ija jabummaadhaan otuu rakkatu waa'ee Yesuus garuu dubbata otuu dhiphatu otuu hidhamu otuu lolamu otuu jechi jiru ija jabummaadhaan dhugaa mootummaa waaqayyoo dubbata laagaa baaraa laabaa dhiyeessu hin falmatti dubartiin qabxii lama baasanii kennee dhaaban gaafa dammaqaa taanu isa nagaa keenya ajjeesuuf yaalutu qaana dubartittiin waan dammaqxeef edda dammaqxe dhugaa ishee edda falmatteef isa ishee qaanessuuf bahe sana isa ishee qaanessuuf baate sana waaqayyo isheedhaaf qaanessu hin dhabne jiraa ishee dhala ishii du'arraa hambifate gaafa dammaqaa taanu isa nagaa keenya ajjeesuuf bahetu qaana haalleluuyaa seexanni warra dammaqan hin danda'u obboloota biyyi lafaa dhaloota dammaquu hin danda'u maakraadiyaa jaaniyaas dammaqanii dhukaasu biyya lafaatti dammaqanii dhukaasu muratti dammaqanii itti dhukaasu xibaartuutti dammaqanii dhukaasu waan eebba isaanii qabate warri dammaquu hin danda'aman dhalooti dammaquu hin danda'aman biyyi dammaquu hin danda'aman tajaajila dammaqaan hin danda'amu amanaa dammaqaan hin danda'amu ara siyaa dammaqsu irraa kaasee humni waaqayyo qixa jirtuu siyaa dammaqsu maqaa Yesuus Kiristoosin sagaleen isaa dhufee siyaa dammaqsu faarfannaa 91 waaqayyo kiyyoo namni sii kaa'edha jecha nama balleessu si ooshaa dubartittiin kan ishee ajjeefte kanas galaafachuuf kaate
Ede dammaqxee dubartiin kun falmattee kaatee garuu ishee qaanessuuf manaa baate Waaqayyo isheedhaaf qaanesse. Warra si qaanessuuf manaa ba'an guyyaa kanaa kaasee Waaqayyo si qaanesse. Warra qabeenyaan, barnootaan, tajaajilaan, fayyaadhaan warra si qaanessuuf manaa ba'ani Waaqayyo si qaanesse jechaan jiraan. Yesuus gooftaan dammaqaa ta'e. Maal ta'e? Dammaqaa ta'e. Daqiiqaa lama isinii kadhadha. Yesuus jiraata. Hele behe krahadu jaanas. Guddummaaf gaarummaa kee hundumaaf galanni siif haa ta'u. Waaqaaf lafarratti maqaan kee haa eebbifamu. Bara baraan teessoon kee ola jedhe. Maqaa caalu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni kabajii siif haa ta'u. Ijaa sagalee kanaa maqaan kee haa eebbifamu. Abbaa kiyya si kadhadha. Dhaloonni sagalee kana dhagaye qixa jiru guyyaa kanaa kaasee hafuurri nama dammaqsu isaan argatu. Sagaleen nama dammaqsu isaan argatu. Humni nama dammaqsu isaan argatu. Maqaa Kiristoos Yesuusiin ayyaanni nama dammaqsu isaan argatu. Ayyaanni nama dammaqsu isaan argatu. Sagaleen nama dammaqsu isaan argatu. Maqaa Yesuusiin isaan argatu. Maqaa Yesuusiin isaan argatu. Maqaa Yesuusiin isaan argatu. Maqaa Yesuusiin isaan argatu. Haleluuyaa. Gooftaan Yesuus. Tarii sagalee kana amma dhumaatti kan dhaggeeffattanii harka keessan mirgaa ol fuudhaa. Biyya kana keessa haa jiraatu, biyya bakkee irras haa ta'u. Vaalatus Rahadigaania Olavado Jibilihimin Dakradus Shalabada. Akka bishaan burqee yaa'utti ibidda lafa keessaa burqee dheeratee yaa'uun arga. Qixa inni ta'u biyyatti inni ta'u hin beeku. Dhoo'insa guddaa lafa keessa ta'u garuu lubbuu namoota baay'eef mandaroota dhaloota baay'ee kan godaansisu qabeenyarraa kan godaansisu dhoo'insan argaa. Elaa wanta akka ibidda yaa'u dhoo'insa. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaan sammuu hafuuraan dhagaa. Waaqeffannaa kanaanii Waaqayyo ajandaa seexanaa hin shaala. Kun seera uumamaati. Waqtii qilleensaati jedha namni baay'een. No. Ajandaa seexanaa Waaqayyo sagantaa kanaan hin shaalan sin hin jedhan. Kun miidiyaadha yoo ta'u iyyuu qulqulloota Waaqayyo taasisa. Warra hafuurri qulqulluun hicciitii isaa itti himatutu sagalee kana dhagaa jedhee nama na tarii akka koo. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoositiin sagantaa kanaan ajandaan seexanaa karaatti taa'u. Wanti lafa keessaa urku kun yaa'ee karfaffuu yookaan caafii magaalaa iyyuu dabalatee baadiyyaa namoota baay'ee godaansisa. Dhoo'insa lafaa ta'uun argaan sooraan ta'utti hin beeku. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kana kan dhageessan dirree kamittiyyuu oola. Lafa kamiyyuu oola. Arraba biddaa kun sin argati. Humni hamaan kun sin argati. Maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin sin argati. Sin argati. Sin argati. Sin argati. Sin argati. Gooleef gooleen Oromiyaa kun harka Waaqayyoon kan to'atame ta'u. Itiyoophiyaan harka Waaqayyoon kan to'atame ta'u. Maqaa Yesuusiin harka Waaqayyoon kan to'atame ta'u. Harka Waaqayyoon kan to'atame ta'u. Araara kee hundumaaf ulfaadha. Kan dhibamtan lafa jirtanii fayyaa. Du'aa ka'uun masaa Yesuusiin fayya. Harki nama fayyisuu ta'u sagalee dhagaa jettuu si haa ta'u. Sammuun kee fayyu. Marrummaan fayyu. Agartuun fayyu. Garaachaa fayyu. Duddaa fayyu. Dhiiga Yesuusi. Dhiiga Yesuusi. Amaneera. Dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreeti. Libsuu ijaatti ofirraadha. Libsuu ijaatti of keessaadha. Xaxaan sin danda'i. Humni biyya lafaa sin danda'i. Qabaan biyya lafaa sin danda'i. Harki hamoota sin danda'i dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreeti. Ulfinni siif haa ta'u. Bara keenyaaf eebbisi. Guyyoota keenya eebbisi. Maqaa kee Yesuusiin. Ameen.